Habibi ya Rasulullah alayhi afdalu salati wassalam, wallahi ma khalaqa Allahu wama baraa wama dharaa nafsan akrama alayhi min Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ajmalu minka lam tara qattu ayni wa ahsanu minka lam talid an-nisaa'u khuliqta mubarra'an min kulli aybin ka'annaka qad khuliqta kama tashaa'u sallallahu alayhi wasallam. Alayhi afdalu salaati wassalaam dubbachuun duratti nama irraa dubbatan baruun dirqamata. Seenaa nama tokkoo dubbachuun dura sadarkaa isaa gaafa barte, yeroodha seenaa isaa dhaggeeffatte yookaan dubbifte, daran hamileen tee cimti, daran jaalalti tee nama saniif guddatti jechu. Tanaaf sagantaa duraa kana keeysatti fadhii Rabbiitiin subhaanahu wa ta'aala wanni irraa wal yaadachiifnu sadarkaan ergamaan Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam qabu maal fakkaata. Salluu alaa rasuulillah. Awwalan, Allahu subhaanahu wa ta'aala yakhluqu maa yashaa. Rabbi jalla wa ala waan fadhe uuma. Waan fadhe kana keeysaa hiis waan fadhe caalchisa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ilma namaa ni uume. Ilma namaa kana keeysaa anbiyaadha caalchise. Anbiyoota kana keeysaahis rusultoota caalchise. Rusultoota kana keeysaa 25 ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Qur'aanatti dubbate, isaan kana akkaani caalchise. 25 Qur'aana dubbataman kana keeysaahis anbiyaa 5 akkaani sadarkaa isaanii ol fuudhee caalchise. Ulul azmi min ar-rusul. Isaan Nuuhan wa Ibraahiima wa Muusaa wa Iisaa wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Isaan shanan kana hundarra caalchise. Shanan kana keeysaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala anbiyaa lama, ergamtoota lama akkaani caalchise. Khaliilullaahi Ibraahiim alayhi salaatu wassalaam wa Khaliilullaahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jara lameen kana sadarkaa isaanii akkaan hundarra caalchise. Lameen kana keessaa immoo tokko akkaan caalchise, ni file. Sadarkaa isaa hundarra ol fuudhe. Maqaa isaa ol fuudheef, warafa'naa laka dhikrak. Qalbii isaa qulqulleeyseef, qalbii isaa faarseef. Maa kadhaba alfu'aadu maa ra'a. Aqlii isaa faarseef Rabbi jalla wa'ala. Maa dalla saaxibukum wamaa gawa. Rabbi subhaanahu wa ta'aala barsiisaa isaa faarseef, allamahu shadiidul quwa. Rabbiin jalla wa'ala qoma isaa bal'iseef, alam nashrah laka sadrak. Kana hundarra immoo Rabbiin jalla wa'alaa guutumaan guututti isa caalchise, uumama isaa guututti faarseef, wa innaka la'alaa khuluqin caziim. Ergaa isaa addunyaa guutuuf, caalama guutuuf godhe, wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lilcaalamiin. Tanaafi Ibnu Abbaas radiyallaahu anhu wa ardaah maal ja'a beeyta? Wallaahi ما خلق الله وما برأ وما ذرأ نفسا أكرم عليه من محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. والله جاء ربي سبحانه وتعالى هن أمني الدنيا تنروى، هن أمني لبو أكان جالتمت تأكان إسبرت خبجاك أبدو نبي محمد تعالى صلى الله عليه وسلم. وما سمعت الله يقسم بحياة أحد غيره. Lubbuu nama takkaatiin Rabbii Qur'aana keeysatti kakatu waa hin agarre je, lubbuu Nabi Muhammad malee sallallahu alayhi wasallam. La'amruk innahum lafii sakratihim ya'mahuun. Yaa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lubbuu teetittiin kakadha je'aan Rabbiin jalla wa'ala. Tana qofaa miti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keeysatti anbiyaa tokkoof akka inni nabiyyii ta'e ragaa hin baaneef kakate. Anbiyaa tokkoof Qur'aana keeysatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa inni kun nabiyyiidha jee hin kakanneef, Nabi Muhammad malee, sallallahu alayhi wasallam. Yaasiin والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين. ياسين، الله أعلم بمراده. إنك والقرآن الحكيم، قرآن sadarkaa qabu kabajamaa kanatti kakadha jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin maaliif Qur'aana kabajamaa qabu kanatti kakata? Wanni kakateef إنك لمن المرسلين، ati yaa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ergamtoota irraa je'e akka inni ergamaa ta'e kakataaf. صلوا على رسول الله. Tanaafi Hassaan ibnu Saabit رضي الله عنه وأرضاه maal jedhani beeyta yeroodha ergamaa Rabbii kana faarsu? وأجمل منك لم تر قط عيني وأحسن منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء، صلى الله عليه وسلم. Yaa ergamaa Rabbii ka sirra bareedu ijji tiyyan arkine, ka sirra toluus haati takka hin dhalle. Ati bar ni dhalatte, ni uumamte, akka waan yeroodha uumamtu kana akka ifiin barbaaddutti uumamte fakkaatta. Ir'ina tokkon qabdu, guutumaan guututti Rabbiin si qulqulleeysee guutuu godheeti addunyaa tanarra si uume jedhan, صلى الله عليه وسلم. حبيبي يا رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام، الله رفع شأنه. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sadarkaa isaa ol fuudhe. Rabbi Qur'aana keeysatti maal jedha? تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. Ergamtoota kana garii gariirra caalchifne jedha. Isaan kanarra منهم من كلم الله. Ambiyoota kanarra warra sadarkaa isaanii ol fuune kana keeysa ka Rabbiin isa dubbiseetu jira, akka Nabiy Allaahi Muusaa عليه الصلاة والسلام. ورفع بعضهم درجات. Gariimmoo sadarkaa isaanii ol fuudhe jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Zamakhsharii رحمه الله تعالى aayaata kanarra dhaabbatee maal jedhani beeyta? ورفع بعضهم درجات bikka jedhu kanatti ayje ومنهم من رفعه على سائر الأنبياء. Ambiyoota kana ka wal caalchise kana keeysa ka ambiyoota hundarra caalchiseetu jira jedhe. فكان بعد تفاوتهم في الفضل أفضل منهم بدرجات كثيرة. Wal caaliinsa keeysatti akkaan wal dhabanii hedduu tokko tokko caale jedhe. Tana keeysatti deebi'ee maal je'eni beeyta? والظاهر je أنه أراد محمدا صلى الله عليه وسلم. Aayaanni tun garii ambiyaa gariirra caalchise yeroo jedhu, ka caalchise kuni Nabi Muhammaduma baana malee nama biraatii miti je, صلى الله عليه وسلم. Isuma kanaatu ambiyaa hundarra caale je. Tanaafi namni caalmaya Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم hin beeyne, sadarkaa isaa hin beeyne, islaamummaa keeysatti faayidaa tokko hin qabu jedha. Muhammad ibn al-Husayn رحمه الله تعالى maal jedhani beeyta? قبيح بالمسلمين أن يجهلوا معرفة فضائل نبيهم صلى الله عليه وسلم. Waan hedduu fokkotaadha je, waan hedduu fokkotaadha, ummata muslimatti hedduu fokkota je. Wanni san maali jennaan, أن يجهلوا معرفة نبيهم صلى الله عليه وسلم. Sadarkaa ergamaa isaanii wallaaluun akkaan fokkotaadha je. وما خصه الله عز وجل به. Waan Rabbiin سبحانه وتعالى isa kana itti caalchisee nama anbiyaa biraatirraa itti isa qopheeyse kana, namni muslima tahee osoonii fi sadarkaa Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم osoon beeyne jiraachuun waan akkaan fokkotaati, waan akkaan nama gaddisiisu jedha. Dirqama. Maaliif? Seenaa Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم akkasuma sadarkaa isaa yeroo baratte, ilma namaa ka ammaan tana itti hidhattu ittiin hidhattu, ka itti fakkaachuu fakkaattu kanattis hin fakkaattu. Kana qofaa miti, haala amma keeysa jirru haala fokkotaa Rabbiinis hin jaalanne, ilmi namaatis nurraa hin jaalanne, harkaa hin tolle fokkotaa kana keeysa hin arkamnu. Silaa nuti dhugumatti karaa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam sirritti baranne, sadarkaa isaatis barree itti daleyne, ummanni akkaa garan qabne amatarraa, amata lamarraa, amata sadiirraa, amata shanirraa yeroo takka ajandaa godhatanii ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam itti arrabsan, itti sadarkaa isaa tuqan kana hin geenyu ture. Maaliif? Wanni ummanni ummata islaamaa rubuu isaanii hin geenye kuni, ummanni kabajaa hin qabaanne kun, warri istinjaa hin godhanne, ummanni kuffaara irra caalaa nama jaalallee Rabbii sallallahu alayhi wasallam wanni qishnaa itti godhaniif, wanni isa kana arrabsaniif waan biraatii miti. Anaa fi atiitu hojii teenya tan nurratti dirqamaa dalaguu dhabe. Nutiitu ergamaa Rabbiitiif sallallahu alayhi wasallam jaalallee ta'uu dhabe. Maqaadhaaf ni jaalanna, immoo eenyu fakkaanna? Dubbiin as bira jirti beek. Hundi keenyaahu eenyu jaalatta yeroo jette, rasuula Rabbii ni jaalattaa yoo wajjannee wal gaafanne, nu keessaa namni hin jaaladhu yoo hin jiru beek. Hundinuu ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam numa jaalanna. Akkasuma akkasii miti? Namuu numa jaalata. Walaakin jaalalti tun ta dhugaati moo ta kijibaati? Jaalala maqaati moo jaalala afaaniiti moo jaalaluma dhugatti qalbii keessa jirtu san yoo jenne dirree baana jechuudha. Maaliif? Rabbal Izza wal Jalaal subhaanahu wa ta'aala yeroodha ummanni Yahudaadha nuti Rabbi jaalanna jedhan. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ni jaalannaa, nuti warra Rabbi jaalatu yeroo ja'an, Rabbiin qormaata buuse. Qormaata isaan kun dhugumatti Rabbi jaalatan moo hin jaalatan waan itti adda bahu qormaata buuse. Aayaa Qur'aanaa tokko buuse: Qul in kuntum tuhibbuuna Allah fattabi'uuni yuhbibkum Allah. Yahudaa, dhugumatti isin Rabbi jaalanna jettaniimi? Ee. Qul, je'i yaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbuuna Allah, yoo dhugumatti isin Rabbi kan jaalattan ta'e, fattabi'uuni, na jala deema, na jala deemaa jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullah, yeroo san Rabbiinis isin jaalata, jaalalti teessaniif ta dhugaa ta'uu adda baati. Tanaaf jechuu nutiis ergamaa Rabbi alayhi afdalu salaati wassalaam yoo ni jaalanna jenne iflaaluun dirqama jechuudha. Maal keessatti iflaalla? Dura qalbii teenya keessa eenyufaa jaalannaadha amma. Qalbii teenya keessa jaalala eenyutu jira? Eenyu fakkaachuu barbaanna? Eenyu ta'uu hamilla? أتحب أعداء الحبيب وتدعي حبا له، ما ذاك في الإمكان، وكذا تعادي جاهدا أحبابه، أين المحبة يا أخ الشيطان؟ Sa jaalalan rasuulaa sallallahu alayhi wasallam himattaayi, ani ergamaa Rabbiitiin jaaladha jettee dubbattaayi, hin qaanfattuu xiqqashollee? Eenyu jaalachaa? Diina rasuulaa jaalachaa, xalaata rasuulaa jaalachaa, ummata kaafiraa jaalachaa, kaafira jaalachaa rasuulaan jaaladha jettaayi, dubbiin tun ni fakkaatti. Kaafira ergamaa Rabbii guyyarraa arrabsu kana jaalachaa ati rasuulaan jaaladha jettaahi, maa dhaaka fil imkaani, wanni kanaan fakkaatu sammuunu hin qeebaltu. Wakadhaa tucaadii jaahidan ahbaabahu, akkasuma nama karaa Rabbii keessa tattaafatee jajjabaatu, darasaa ni jibbita, nama ilmiidhaa ni tuffatta, haala kanaan kuffaara immoo ni kabajja, nama diinaa ni xiqqeessita, haala kanaan ati rasuula jaalatta sallallahu alaihi wasallam? Ayna almahabbatu yaa akha shayxaani, yaa obboleessa shayxaanaa, yaa obboleessa shayxaanaa, ati obboleessa shayxaanaati malee obboleessa islaamaatii miti, eessa jirti jaalalti kana? Tanaafi jechuudha. Jaalalti waanii fi afaanii dubbatan qofaa miti. Waanii fi hojiidhaan argamsiisan. Gubbaan keenya eenyu fakkaata? Keessi keenya eenyu jaalata? Tana adda baasuun dirqama ta'a jechuudha. Jaalala ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wa sallam laaluu keessatti jechuudha. Sadarkaan isaa alayhi afdalu salaati wassalaam, Rabbiin isa kana ni faarse. Faarseeti. Jecha bareedaa tokko jedhe. Wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lilcaalamiin. Bar waa sin ergine caalamaaf maal akka taatu malee, rahmata. Atiin kun caalamaaf, addunyaadhaaf rahmata jedheen Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Dhugumatti rahmata inni kun. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam addunyaa tanaaf rahmata, caalamaaf rahmata. Caalama yeroo jennu, wanni Rabbii gad jiru hundinuu caalama jedhamaa beeka. Muslima haa ta'u kaafira, muka haa ta'u dhagaa, wannummaan lafarra deemu, wannummaan Rabbiin uume hundinuu caalama jedhama. Caalama kanaaf Rabbiin rahmataaf isa erge. Haya, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akka inni ummata muslimaatiif rahmata ta'e ni arkina, hadiisaa fi qur'aanaanis ni arkina, nis ni fakkaatti. Walaakin akkamitti ummata kaafiraatiif rahmata ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam? Nama isattiin amaniniif akkamitti rahmata inni kun?